Dawo to dake nyakam yurtu arra guya arra ke sumota sadi kabade de adera ke sumoni ko konyado di summa oromo biya australia kota victoria ke sadiratani isam kun obbo abdata oma brata akonyati obbo ailo gochemo tiga hotama dame diplomasi akasmas obbo umar osman barisa kota dame di summa oromo australia te ke sumota ke nya bagana ganufta me galin kapsob li summa oromo mayni adib li summa oromo naijarat galin argat ajed indi ka mayni bob detal aye galatoni ya afrika nade galin sa gabumma habashan barota heddo dab nurat fete biye kenya nurafete ada kenya sena kenya sera kenya enyuma kenya digira jotto ofra bufne enyuma kenya ada kenya sera kenya fetti jiracho daf falmigono galin isa nuis merga senargechuf warren olla kenya fi noji jiratanis merga namni tokko kanamati kabato argatanin jiracho nagenya tasgabbi dan naga bani naga ngalum danda udaf falmin gudan kan godam galin sa nagenya mo wal magalat garbuma jalabani namu bilisata e mirga ofi kambarbaru filate kambarbaru buse kambarbane buse jirenya akanamati qabatu qabate akanamni to ko namni biye qabuto titiratu tibiye ofi kese na ganjira chu dandawu ta kapsone oromo yero egalo oromo serne koloni habaka galet ofi jalabasani Ormai avevo la patata di Ormo Belisare, di Jarun, canale di Gerasso Kenyai, canale Mambati, barota Torbatanas, canale Buta Gesa Casa, quella Magiru, Galinza, Ormai avevo la baffi Ormo Beliso di Jarun qui, Ormo Repubblichi di Critico Quelli, Nando Sanetti, Abedi, Nagano Sana, Tasgepe Sura. Canale Darbe, Kayun ada beli semua orang murai, umatoni aku orang muka ban di pasar seni kesi jalan ni, iya beli mata sah di kawat ni, akasan obujan, kanaf kan dua. Komar majid. Ya, kuma jalan seni terhenti. Galin kapsul beli semua orang muda walau magalati walau muka orangnya. Bilisumma umat Oromoti. Oromia, Republik Oromia jare, ilman Oromora, ada sani, afan sani TV, akasuma, danga sani, kan Oromora, kan mata sani te jare tani, mirga mata sani kabatani, jirachura, sabote sankes jirai terwarin, wajitu maran jirachura, danga namata son chene, enyuma Oromia. Dia faham tu, nunggu dan di dia kan model tiga kan umur dua orang orang ada yang sakit setuju, pula dalam tujuh jerada gelombangmu akhirnya mana itu bahami gototan mereka, lubu gototan mereka tidak ne mereka tercapai mereka tidak ini tidak enggak leh walaupun ma wni Republik Oromia jauh lima orang orang bilis komsula walisa. Dalam tu mama ya dah kisah, yang buat jadi tu, galin kalau kapso beli semua oromo, beli semua oromo tu, ada semua oromiat. Kanje, kungaf majel kawa, egalamika, egalak wakhami. Afan farjin, amma wae demokrate su wan ada dawar kabatin fukuni, e samad. Ali, itu lo. Wan kuni. Mormina kasi kuni umato takar bomani turana ka umato romo fi kambera kai sati umato mokoro jere turati wana ramiti kafa romo tisa ramiti wana kasi ala chum umani toko biye bayi makalo lendenya waraka isti timori waraka nano algeriani robin suma sana di falmatani wari kolo di buke abatani obona sani warana turanjiro. Paling ko empire empire ni foyu of the democratic kanjeru
Garu seinam jarama kesati, seinar mamutu muta di nation state kanjir kesati, empire koel demokrasi kereta embe. Iki vian empire, kapsono romosmo, anti-colonial, yar kaun tsa, wanam, wan kuni, kala chunsa, wan hara, bayi nabadi kunka, garu, taba kesati kati trusa, kani tenno se wan kana. Aragulu, kanafi umani oromo nasionalizmi kaya dokuri dambira. Ethiopiani, empire, serani, sernanis, motuma hiji tembetu, pabato kaitu bulcha. Kan bulcha ni mo umato oromo tifi umato kibati, kabenya sani tifi. Kanafi, itigali, kapso bersuma oromo da, hama fija bauti, wan kufuna kese tako tokata la chuni malu. Kuni wan hara tehe kapso oromo dua he ndagan ni chukoti kana fi kana kapso oromo ndagan ni chukoti he ani sistenda bala yada jada ki yada ti Ethiopia demokrati su yo kamo karora bare do umani oromo fi umani ola sa jira tu ndagan bule sa jira tu danda u kama yada yada bule suma oromo ba kati sana jada li su fi akka in fiita nan bana go curat warre wajetan inni gudan sadina dinni kun warre no kessa yokammo umar mormo kessa yu Ethiopia demokrat of to kabdira ne tamanan sanara ti gargaram aradada yersunis toko otombekin kan fudatan kabu lama famo be kani dan ta dadda tin kan fudatan kabu yu curo warre kana wajetan su inni kanmo Anggota bolului dan tidak dapat bolulu. Wana kasir-kasir rakan kaya. Kanu visani mana sani diga, mana sani cecabu. Tiisani mana nama jalan ini. Acikesan romian demokrato kabdi. Romian acikesan merdeka jumlah. Wai urawai tidak dapat kabdi ini. Ya dan tu agak. Warguni. Gadit apa tani lalu dah dapat ni tu. Dan tak masuk di karoratan sana bawarat di kiyap tani adem. Dan tan san kiyap tan sunumu deme deme salpena bomba cisa, rakina bomba cisa, nemma le iramuka. Fakenya kamu nanda dama kani apa syarat jinin dili kau, apa syarat jinin wali kerja itu biasa nak kisah mirja agama kani itu deh. Apa syarat sekarang jecai itu orang mau malte mirja kabah imbarata imbah enggalan jecai. Garumo akka sabat biye sarat ganama na gambaye galgal na gambe biye galu kan karora te bakanga ju e jo leo fi basifa te bakanga ju a kotate gotarat na gechu akka ninden ne bi badada ratfe sakan gibra dada sakan tao sakan malin jetani ba adada ratfe ani ratmo to kuddo ratfe ani mo mat kan wonne bisa sana gochu da bani Ethiopia mun demokrata u dan desi Gagay dan demokrasi ni saan jidan demokrasi sa deep kesa siya na mayo kan kara ugu sa ugasan na tointa irakesa si demokrasi pa kesa ni at ka datuwa iti irakesa mulisa ni jenlisa binesa naman niya ito jidusa na kesa naman butate niya ito at ka inigiru kubag kabay ju abun injira garisa ni garin sa ni moto sa beka ni amo mulin ko jirtut dan ta ka na afektifa yadamin brother ba awar reje dan sa Ini semua menurut Mohara, kalesa wanita man agau malah amali dengan wajah terang agar bu majalah tuai, hara jalur sana fura tu menurut fura cuci terang, infal mata, laga dan dina infal majalah, tangki fundur dapat agak terbatai ramu menurut mereka saat itu. Especially generation ini tiang pun, ini hara pun, esa sana fura cahin jual. So kapsul ni menurut Mohara wafatukun. Ethiopia demokrasi suan tiada musun tak kau ya alami negenya nu jahcu datang nani otong jalan kita berkaman dari kau tuan senef tasha tato sun rakok mau visani umani rakok fani tidur di rumun don sani ni pun bukan bakar. Ega jalan di sini jadi dinasati ani umat itu takkan ada bala. Jadi demokrasi jauh ni akal buat tiola ni ani hikam sawan nugele jual. Fakatu, yohamu, hikansa uniform
unified kan tehika wal fakkata ko qabacha jira akan jiretu na tumulla biyota yo wali galani wan sanjala tan wan san demokrasi wala yo rat wali galani wan sanjala chi wata wan san demokrasi wala fa kenya warasir na garte demokrasi ti munnisani harka dibbali betti filate akka presidente akka durata ananno sanita kaligara ananno sanita filate ni demenini addunyota grati laki demokrasi wata hurabe accer rai rot fongol chuda tatta tani fi han fongol tani fi rai chumot mota dunya ran kejati kana fi kuman qarana ga yaw haw demokrasi dan mirga ethiopia hay sanju kuni namatte mulo to garu mo hatu oromo wan juga mangga hu garan hada akasara kai fi ya hetu hetu ala bi fa dadda dina cha dadda ka ba to belejen wali talatan kalakku tani wali talatan akka ko ti jada lakku tani bakataka tori umaman wali talatan akka ko ti jada garagara yada na muhammad yo hada mane ega namtichi ethiopia hay salen to oromia mare demokrati je ju honi si yo sati wan qara bilsum mata wan te ajru yo sati wan gaba sutti fakkata ogata kata qaran gaba ba da qatamu re yatti alimtu jama fi traffic jami addadda gufule addadda mucuc addadda dokki addadda qabate ti khara ti de re yatti ya sir sir de ra te ho mulatu ta nanni hogga wali malate wan sanisa ta kutti amale pura te de me heddu ba yo sabafi ya da ja garu yo sabaya du to ba te akai bi perne timurna wahida ka batani je munidan damti garu abbaje santu beha wan je beha anamo an heddu khalini nadin kisi sufi nagaddi si su ajai banat te nam oromo da kan akuma magad bishani hogga gamana maistinis maqade kharuma abban kede jeldi fate oorun oba santu la gaddi sisa akka ooru bishan oba sane nanu ne ooru da nanu bishan na oba ba chunun da nan ifiyade wan itta amal sane ti khara khana na ba sa je demo na mota heddu kapso kana ratti wore gam heddu khafalani sadarka amma ti jurru kana rag gehan karantana yero amma tana kana khis dan dir da makani karan demokrasi wa jisan karan sila bi summa ti dan san akka hinta lo so be kana tsore sana ba dinan to arkama na mota jalan je te inga de ti amun ti khara wa dinde ma lafte kana hi kan demokrasi ju kuni fi nam ti geni wali taban ni kuni e ni wajin taba taba chala de ba nam ti taba wali taban ni kuni taba ti sala ta akka ta no feru tu taba ti sa taba taba chu barba no kana kan jo kana gafagaysani laa laa na rajulna faqata ani heddu isantu natta qaba addi bilisuma oromo akka bilisa baasa bilisuma oromo qabso bilisuma gaggeessu hariiro warra gabroon fataa wajjin qabu maayinni addi bilisuma oromo rakaayun addi bilisuma oromo yeroo lafa kaa'ame kaasee tokko gaaffinne oromo gaaffi kolonii diijjennee gaaffi argachuu qabu Orang orang buat pun dari mo, umat orang takkan bela. Aku sedia mam, kalau bola ada, aku beri syangkut. Umat orang ni ogalin. Karena dia berada, ibu hari ini dia kisah tiga rumah yang pula jero. Karena akhirnya nanti beli semua orang akan jero. Orang mian yo beli semua te, sabotan mama kak Evi. Buat rumah besar ni dia berada. Isari yo beli sah. Orang mohon cakap kuda awan tapi biasa nak kesat di orang mohon toko ada ansas seru demokrasi kuda kap kanafi seru demokrasi kuda sana dan lu sana tu abang sudah tidak diktator rumah di otoritarian bulcunan nomor tu muda apa cipta rap kau dari pasar berapa kanafi kakak yang diberi semua orang mohon orang mohon yang beli sobe umat tu nak orang mohon orang itu lembaga ada orang kasih dama gambela Ogalin, wajin beli sabu kan jenuh. Habis bodoh itu dia berada. Sani itu, amat ada kata makan kisah saya yang kisah bok beli sabu. Wah, sani ke sani beli ada ni. Karena ni hari ron di beli semua umat bodoh ada berajin kamu. Kapsom beli semua orang mau ni kau ni ada beli semua orang mau tinggi kepan kau ni. Mita
dafin dia. Hormon kalian terus umat itu berat jin jerat atau eh garfu jerat sini jerat. Umat ni kurma umat itu dah. Kanafi kanafi hari ron itu kawan tu hari ron naga hari ron jalan mah hari roser naga darat tunda eh nemu umat itu nanti dia jalan di ujung bulan ni. Karena tiba tu umat ni berat umat orang orang rasulah cuma ni cuma. Hari ron orang mau hidup jerat, jangan ada orang mau hidup jerat. Orang mendak asal jerat, jangan ada dah jerat. Kalau formati akar agar tiada, kan yang memakamu cara demokrasi, kami ada orang lalai tu jerat. Imam mata kami tiada, main nama adil semua orang mau malak. Isarat jerat sih, abad orang mau hidup jerat sih. Anu kata kau orang jerungka, itu yang demokrasi sudah. Karena korang mau yakin jero, korang tuntut mau, korang jodoh tak berjodoh dengan fashion. Fakihnya general tak bisa beru, tika aze, hamam nama tu juga fajar dia general itu. Kalau bojis ada ada kasih, mau mulai satu mati. Keru, jero orang umar itu berdina gama ni, apa jodoh ni? Jawan tak ada jodoh apa deh? Umar orang motif, fakihnya budak dia umar tersa berdina egah tinggal. Mamu masih berfavor. Hari itu dah, nampi umat orang terkira ambil kesilapan kesilapan, karena kalau orang muda, begitu ni, beratur ni, ilusi orang muda, kan itu juga, itu juga pun informasi orang muda untuk doa lah, di kan jangan turut, abjina kasih, itu juga yang orang cuma orang muda cukup, orang muda makanya orang muda umur berapa, makam mama federation sih, federasi sih, makam itu yo. Hei, wanak kau menurut mu ikut sahaja nak kena buat tulis. Walau yang atas aku, walau yang bawah aku nak berangkat apa? Karena ni, wanun jalan ni. Jecek apa cerah? Macam tu, walau Albert Einstein jero tak cerah malay. Wan tu ko, irade de, yo jette, wan buat de berapa de yo jette, ati ko buat aje. Karena ni, orang mohon saya berada di sini. Kaya nak beli semua orang masih, orang mahu tu beli semua, orang mahu beli semua. Biar kita cerah, kan beli semua semua mata orang mahu. Kalau main ni, sabunum mahu mata orang mahu, buat di sini. Aka umat itu tak boleh menjadi tradit. Nasionalisme orang mahu buat dek, wang kan? What's in for all? Of rasa sulafi. Karena tu, wari abon ni orang mahu dah hamba yang abdi kita tinggal kan apa? Karena rapper ni, muda ni nombi tu agak di division diungka. Wanu apa tidak? Bayangkan ni, kalau no itu ni IMF rawa, bukan mo legitimasi amal eh orang orang buat usahakan demokrasi ni sedikit fikiran saya ingin kesan ini. Padahal ni orang orang jisa hidup demokrasi ni sedikit jalan tu nampak. Kalau biji usaha kerja dia demokrasi itu fikir apa fikiran dia tu re orang orang tu re pun moyan aje. Karena apa tu? Ati bila semua orang orang jalan ni kan bos. Jamaran siasa umat orang mahu tiup menerima bila sebab buka buku kamu merkit ala nama tiup kamu kaba nampi biasa hati akas sebab biasa kamu tu kau tiup kaba ya ni warai falman warai wal fakata ni thasau gama-gama tak apa ni tu walik tiup fame walik nadi mame tu yo akak parti terlibat baca sate gahaf biasa kaba ane parti ni nak berdak mukanya kami itu adalah jundal tu. Cara kita tu korang korang jundal lah. Harga garu, warren apa ni sesa nak fikir kesini. Alabar ni belum semua romo kabatih dia kabatani ada mansun. Imo takkan rafau. Elalun nama nama rakyat sokedu. Baik di lepas tu nama rakyat sok malikena. Botom berkesan apa dia mama tay. Alabar tu kujelat, tikaio tu kujelusan rati. Walau mana itu dia neto beli semua tu. Sesa nasib tiga tu dan jenat bahasa dan kan ofif datani wa bitlatani ade munsun e sege se san namaga worre kan golan moy fay normally nanni mirke sabato ko te fanu wa bitlu jajabu dan e o kamo kamat te ko to ko yade de dawal kabatani wacina ya wa na ton tan yade to ko datani wa ya wa dani baka ga worre sana ko dan so mentality worra kalesa habashoni wa tinakatan mentality habasha worra garbo fata sana worra kabantu Harap deeply wahai orang muda tu kesan seni, rakyat sihani bawa wahai orang muda tu baca kesan istilah bersemangat kesan, wara dan fujur, wara kolonial fadah,
obbo abbaru kai daman president abbaru kai daman wora barbaada kana tu kana wora hara garo kana ma gammachi su kana ma titol umman romo amu ma dala tete gudda ta demo alon hara ma titu fajiro inni sun badat demo biye hen ke zeto romo ke zeto ra jale bon romo do barton romo e barthan romo biye kan romo gara to kontinu chau dan make of it fal machaya warren kana ko kodu ta tafatan sarada kuwa on ko manni ke wara kon goor ma kaysa rage sawar wa jijjeda ni da wa o de sene da o dun sun takka bakalle hingesu sela akaserat abba wartan akabe wartan tu jira umuri gudda be kon sa gudda wa ka bantu jira be kon sa sanatu isa oromo fe uf ta udi de male warren kon oromo ti sikani tu yes kana no bas kara kana tu gari kara kana tu mo gari miti jeda ni gamta umura kandar be gamta umata kana jeccha sunar tan turre kan no bas suma isma kana Hariro Brahmo warren olla jira wajjini na kuma durano adde besuma romo kulle sila bakai hariro gari hokoto jira ollo ta romo war jira ta wajjini gafo romo en bilison ke san sun garbo ma ta wicchu ibn abasha abasha amaru kun wallala o kamu iliti sani duratu beto rakole o romo ratige sila beto amma le sa sana sa sana ade churra asgara galani yes rakom umame rakom ne umma umane kun kada boda lebe kana boda ari bitamari wanti nam sana lalani umata kana wajini me kisa akani kaba jam godani gochu daf umata romo wajini na bachu no toro yu edun sani wa brahma wora kono mo edun sani wa kabenya sam kabenya alati kabenya bi sana kabenya romia biliena ala adunya tibati ja ala bali kana kana ndao mano romo beke hariro war hariro kaban tilawu tijiru hariro tokore kaban tijiru warre isan kam ne amalle war kallatiti oromiyam bliso mu qabdi oromani bliso mu te ollani le nege nyer gechu qabdi even ga fa fe kallel nege nyer gechu qabdi warre je dani ya danetti walin wal kaban ne yiri dani ga kuna rat de mu dan motumma ga bon fata ofi sayu ofi nyacha ofi mi dajiru kana anggo kan ga bani anggo kan muta gochu Lafafira nazirni ka horo mo wala jin kubatan hananno kubatan lu ma wali kam wali jare dina hanrat mu mu le fatani akka dina hanarra umri dina hana gababsan umri gabro fata ka gababsan kan jurati wala fa hayat re hal sanga halan tahini wa ta kabe jijan bo sab mal ya oga deni fi sdama sano jin ummate tore jaron ni bira ka hisabani hamal le jaro ta fa ni wajin wa ra ta sawzan nidati fi oga deni jin itu fajar. Fakana inisiatif ini aku hamilin nih fitnah dalam negaranya abu cara nama tif umarai tidak akan menikah abu sadar kau lana saja. Isu makanan raka udan kain jari jero tak kenal jin sosok udaf hawi kabaca dasar. Garu akan nih fitnah akan nih infant tayar. Isu kan asal tayar malah di dini obyu jolle hokar te ora ke me sudar chine ala dukan aga lango na ko concept of te ora be sudar ka jenna isu maka na dibir summa ora mo da ko ko da san gole dinik sudar sada ak esan isa kana wajin ka so kana tin fufne akka ka dina ti ferra ala la na ka bine sawi ko ti ka ra egal foro mo liga to kas gole fere ko kana pakka ke ko hanin jalo wajin adumma ka bo wa e ora mo da dawo ora mo da kana da da ijutti wali wa mal fakkat hal sani kam to walla al ibn fanar antara durati reperola da bashadi fi jatti na man duran duse akam la hayati reperolan bidi sabasan da amni to o ga da amni bir la fakota to komiti la matit he masanu ma amali masanu ma o me chu masanu la me wurt dina balle sura wal balle sura tiye kanafu multi one party talu nama taita harka kabu no biye kabu to multi party jarate multi party dano ha party adda di bolzorgo angola bulchi sarati anafu bulchi sagari bulchi chora bolzorgo biya onkam no
namni biyya bilisummaa bilisa barbaadu adeemu ajjeesee duudhaa adeemu yeroo inni dhaaba lamaa sadii ammutti ijaarratu hin qabu. Dhaabni bilisa baasaan addunyaarratti kan saba tokko galmaan gahuu danda'u dhaaba tokko qofa bilisummaatti. Eega seenne booda wayar namuu kudhaa bakka kudhanitti bahee paartii diidamaa dhibbaa ijaarratti ni danda'a. Dorgomuu ni danda'a. Akkaataa waan inni itti gurguratu guyyaa sun guyyaa gurguratan. Sagantaa isaanii guyyaa itti gurguratan. Har'a guyyaa sagantaa gurguramu hin jiru guyyaa duunee kabooda hafe bilisummaatti haa bahu guyyaa jaalladha. Kanaaf isaan sanarratti waan dhaqaba. Kan biraa namoota meentaalii isaanii habashummaa jaan kanaatu xiqqoo aangama biyyaa akka nama tokkootti hoggaan laalu xiqqoo sanarraa daangamaanii fi qabsoon kun kan sadarkaa irraan tana dhaloota haaree kan nama kun warrooma sirna habashaa san keessatti guddatee ni jalqabe. Isaanumaatu qabsoo kana aajee lafaa fuudhee gabrummaa san didanii. Ilmi abbaa lafaa afaan abbaan isaa abbaa lafaa ta'e ka jireenyi sadoodhaa jiraachaa dhaa ture. Rabbi lama ta'aa godhu bakka jaarraa abbaa gadaa jireenya sadoo ka jiraachaa ture jireenyi obboleeyyan isaa jiraatan kan ijaan laalu dadhabee qabeenya abbaa isaatiif duwidda garagalee qabsootti filate jechuudha. Kanaaf jarri kun manuma barnootaa sanif guddatan maali kan jiru akka oromootitti obboleeyyan isaa kanaaf namni hoggaatiif jaalate. Obboleessaa jaallata. Namni if jibbe namas ni jibbu. Namni dura if jaallachuu qabu. Saba isaa jaallachuudha. If jaallachuudha qabu. Namni hoggaa if jibbe maal ta'a? Nama ta'a. Nama fakkaata. Kanaaf qabsoon har'aan tan as gahe kun ilmaanuma Oromoo barnoota mana habashaa san keessa warra baratan kanumatti keessatti guddatan isaaniin jalqabeeti dhaloota haareetti kan namee deemaadhaa jira. Har'allee. Warri qabsoo kan hoogganannii qofaatii irraa hanqisanii akka qabsoon kun jiraatu jiraachisanii deemaadhaa jiran hedduu isaanii sirnuma san keessatti warra lattee sirna san keessa warra barate. Garuu maali mi'aa fi sabummaa kanarraa dhalatan kana sabni kun kana jedhanii waan kana gaffageenyaan laalanii hubatanii akkanaan jiraachuun nuuf qaanyidhaa aayidentiitii keenya deeffachuudha qabna jedhanii itti amananii deemu. Isin garaagarummaa. Garaagarummaa ilmi namaa tokko waan tokkotti amanu malee hedduun isaanii jechuun keessa waan isa kanarratti. Mee waan kana jedhanii itti deebiin sirreessuu barbaadu. Egaa waan inni jaalatti sirriidha. Warreen manguddoota keenya keessaa hayyoota qabsoo kanaaf darban amala kanatti jiran kanarraa qabsoon kun nu gahee asitti nuti darba. Jaalala kana keessaa hundumti isaanii. Isaan kophaa miti nuti iyyuu manuma bashaa sanatti barannee guddanne. Sanannaa jennu hundumtuu yaada sana qabaata jechuun warreen ammallee ammas edduma qabsoon kun gadi uummatatti mul'ate asillee sirna abashummaa sana of keessaa qaban hin dhabaman jechuun dandeenya. Namoota qubaan lakkaa'aman namoota murtaa'etu dhimma sana deemsa malee gootonni sun warreen kaleessa nuti akka deemnu sun dhimma sana guutuu deemsisu jechuun miti sana kanatti. Tokko ol yaameeti waan haati irbaataa fi laaqanaa fi maal gootee deemte ijoollee qe'eedhaa ta'e taphatan cufa ol yaamee gara galtee nyaachisee mana duwwaa godhe haati hoggaa deemtu waan tokko hin jiru waan namni nyaatu. Tokkommoo balbala dhaabbatee balbala kana cufee namni tokko kama nama isaanii seenne eega. Obboleeyyii nama taa'a. Tokko nyaachisee gara galtee waan cufa nyaachisee mana duwwaa godhe qoliin duwwaa. Tokkommoo alatti irraa eegee namuu akka mana isaanii kan seenne godha. Akkanatti leeccalloo Oromummaadhaa, leeccalloo Oromiyaa, leeccalloo jechuun kun waan jedhu leeccalloo Oromoo fi Oromummaadhaa, Oromiyaadhaa beekuudha mukeenyaa biitu namoota tokko tokko akkuma siin jedhe dadhaa isaa. Kanuma jechuun biyyaa. Baay'ee hedduu fayyataa. Adda bilisummaa Oromoo biyya alaa kana keessatti maal hojjechaa jira? Daandoo irratti waan baay'ee kan hojjetamu. Keessumaa akkumatti sirriitti hojjetayyuu waanti buddeenii dhaaba keessatti dhalatee bu'ee yeroo jalqabaatii fi waggoota lamaan darbanii asitti furmaata argatee Oromootaa fi hawwitoota qaama bilisummaa Oromootiif gammachuu guddaa waan fideedha. Kanaaf hawaasni fi miseensi bilisummaa Oromoo naannoo kana jiru dhaaba kana deebisanii akkamitti misoo waboo akkamitti bukkee dhaabbachuu hawaasas jiru immoo diinarraa akkamitti eegu kan jedhu irratti
Bila terbebas mo, mutma awasa generation ini harap dia kalah dan di kanan. Wah, orang mau bersisu, wah, kapsul orang mau malah kapsul orang mau kesa kesa kere. Barat pun ada kesa kapsul ni, barat ka madrasah beriba, baru musafa, fijanan aman pun ada jalan ni. Kui kapsul orang mau kan, biro orang mau man tufa dan ni sanpate orang mau kan jeda. Orang mau juga kau dapat makanan di dalam ini. Saya kira terbebas, ama orang mau biar baca di dangga dangga lor mea beka me biar para tiar orang biar tiar orang suruh karena si negara ini banyak fala karena pasti sudah kama negara apa sebut pun karena males abu dah boleh buma orang mea plus mau orang mau tahu amanan aku sudah turun ne abu dah orang anjuran ini ya rosan boleh terjadi ada plus mau orang mau ti bukan mau tuh tadi sebab cara tersimutin ada kena kita tu masa kami ni, kapsul orang muka rafun tuat di, open ini, kena menjadi rancu. Jadi kalau ni lek, nanu menjadi kena ti, nanu menjadi kena ti malu jadi ada tu, ya ada jadi mo. Seterusnya umat orang muka ada jadi kena eh jurusan banjir dan mula mula berbaca. Umat ni orang muka biar ala jadi kon. Biaya sakit sejarah cutat tapi akan amat baik kalau dah tapi jadi ni tak dofte biaya sana lupa ofi jarak cisudaf kerana dah tapi biaya lah kanjiru roman itu karena aku umman ni pun biaya kan kesatii kerana dah tapi hundan kapso umman roman kita sukan faham dah apa tapi jadi cutat dari sama alif Wang kesi darbe tu jira, esara yu wang gaitu jira, garin nam mayu gar bisi sate debe, biasa bulu kanen dandeng, jo lensa, jo lembia la turan tukun, orome malak kafakatu, biasa malak kafakatu kan himbe, iba gu gudo tu erajar, kanavu filmata dranga, filmata ba wani kura cuden da ulenju, kapsu romo gar garu, amma dan damet, yo kaman dada terma cureda, kabenya satin, Ya ada saatin kapsul atau fana dapati gar-garu. Hawas as biar lah kena kesi di rumah. Bukan di ini kerana ada maksud apa? Jadi kita tak kata bi ke kesita yang bisa me kena kesita kau tu lah kesi kena na kau tu kena kesi kena na. Jadi ni maksud ini jadi ini tu bapai. Luke one way kawa darbe darbe. Walau lo tak eh nyuma file seperti tembeng itu kau kufurate. Kamu warin dan tadam kita mufurate. Kan ini kau korun je. Isa kanah, hawas ni pun takkan memfurat tulle, memfurat. Warreni kan after tak ada sunis, anggup atau kau dia demo, aci boda, fakihnya tak ada kan kan ada isanif, warreni isanif, luka tak ani wajah aturan negara argu dan damu sih, kan aku jurnal dia insan dofa, fakihnya gari. Kan ini berasa makan makan, jurnal dia insan dofa, kerana ini ada demo, ada DMC sudah, amma fitik gara mani. Boda, enna bakagan tuhu berbadan itu dunia dah terjadi kerana ada orang mau tu makufafu dan ibu bapa nak dunia kanat. Adunya kanat betul sini nak ada orang mau tak ada jangan kena mau sah kena ida. Umat nak mau kena mau kamu vinjiro kumpul dah bete. Insan tu sel kena muda gomfatani dacan. Amas grafur berat leh umat nak mau ala biji ala jero kon. Kan akan negoru, sains biaku kamu. Amo kan ini negoru kerap lah. Lima orang mungkin, biji orang mungkin, itu biji ala kamu biaku. Isa kan kerap diplomasi, namu tak itu, baraton itu, jolie nasi itu, ala tanya muda tanya le, orang meja biasa saja. Orang meja goda timun saja, rakko orang mungkin saja. Kitabu tak awak sian gupte awal te, gupte kerap ada, badil le dia biasa ni, bakar gemar gemar biasa ni, har, abinya tak jadi bayar itu, abinya lima orang mungkin. Adanya orang orang dalam ayat, pakainya biar memakai sejuluh nanti. Why orang motif kan dafkani, damfani, dupatani, parlama biar nak kisah kamatan tu, alatani. Gara Amerika, okam biar terasa kau makan nanti. Why orang motif, rakina orang mohon rezukan, umat orang mohon rezukan kan isang be damfize. Nutusin panah kapsul nomor ren jalan hidup alatani. Penundukan kamera tu, awak sekian ala jukan nanti, basi surat. Kita buat apa kata kan fura ni kita bahas surat. Jolleh alat alat ini budakan karena tu mana barang sakit sejarah ni kesatih rakukan himat curah mana rakukan jadi ini korma terdedar
mana baru misalnya itu keset ture keset di universitas keset ture keset di aku makanya dalam itu erge wanson dalam sana lalu rakani wae orang mau pura cukup kita hara wae orang mau akan utbi nutbi universitas itu ya lo lama sana di sana nawa mani dan nawa sukses sana rakon orang mau ada dunia tak penting mudah terus sedekah universitas itu ada namanya untuk budon rakyasa cuci cuci. Aku makan agak pun, nanu kan aku patut tanda dunia malah tak kesempat jira. Isa karena buan hawan bikinnya buat. Bagai teh kofa, biar lah tiga lihat awak tonton ini kapsul satu kofa. Kapsul aku mau dia kamu ini kan kawedan, ini kan dia kunci sa kalaman doa karena diplomasi. Harap kan ini tujuh ini budan ini baik successful tak ajaru karena diplomasi. Baik itu budak tak jira, itu gambar dah jira, nama gambar cik saya lihat budak tiga wanita ada yang mula. Karena hidden nos, warga kam hidden no, karena awal wanita dan kabu, pun hundung tu, warga nak jira kena tukar nak jadi itu. Kalau semua ini semua orang bukan mana ni bende, baru biaya akami itu ijara maje itu ya. Orang yang akami jaruf dia, mama kalau semua orang orang bukan ini, mama terbaru tahu lafa kan awas semua kan akami kau main. Malar ga samosa ke sate namito kala otto ega ga bi jertura ga patuga addibul summa oromo imamun isa imamata mutara barno tarat fayarat jirenyarat hawa summa rat hundarat omisharat wa hundarat imamata gudda kaba nagerat wa hundi imamata gudda kaba Imam Nisa'un Umbu Hanggal Madihu dan Dahuni Isafu Bano Sontani Ilman Romoda Kan ala Ikhi Sejiran Cufan Akkasuma Ollota Sa Cufa Walim Tahaniti Khana Kulchu dan Dah Imam Nisa'un Nagerati Kabu Gafni Afrika Ra Oso Oromiya Kabu Sontani Gutuma Gututti Yudan Dahami Afrika Mumu Yonagi Anjirate Isarat Tawa Karena bernot harat imam ini bernot apa ini kabu sader kaulan harat imam itu bernot apa kaba dalam orang mora tika ada hutan sebab sebelum mono orang yang kisah jiratan bernot ini kuni sader ka amiyat ti akaba katamu isahan hawin sati sedang tasa kisah terlebih orang karor pati lapa kabu isahana sanggawan ini kuni wang furud buat cilemu hati emar fakati jenang karahan bagir ti je. Saganta adibul summa oromora hawas oromora umat oromora biye kaysa bi bakum deju hawi fi ferinna nikabu fi charaq lubun goto tabe ka tida ban chofti la faqam jete isi so diga fuu modura tidemna garu woni la faqa fu wahid dula isan kan ko ratti ratti balla faqa ite la faqa ba isa san geura wan dura dura hoje tan jani durri bil summa Duri abba biya tauna. Isa khana rata arraan tana murni fi afabba jinjirtu. Karekun tana maal hojjata disinta ala biya la khaysa yattu. Isa khana. Gali sila maajida khana mirkanay suda. Kan dura biya biheysi aba oda biheysi sudan. Wabun sadarka rasasarra ufata fi wahundarra galara fi khana chufan. Dandenye. Waran ni sani warana buaka biasa teh akat orang biasa tu disom tasi sura. Kamira umat segala ablegi thani biasa kaisat thagu jamah rajinif advokat koru afan thani segala thani sani tu bercula. Orang muda biyamba kan kaisat jiran. Kapson orang muda kan kaisat afan fajin. Kapson orang muda tu kugaman anju afan fajong kan. Kurkulumnya akhirni. Adabil summa orang muda, kalau adabil summa orang muda, adi akan anak ini tanah fakat yang dia mulai suruh. Agar orang tanah tanah fakat, para orang sekarang terbata bisa dia kaya sekarang tanah fakat, di sini tanah fakat. Ina apa jina orang kerahana berarti, yuk apa sahaja kan, kalau jadi, isan kan mulai semua dah dalam gantinya, orang itu hidup dengan orang. Adabil summa orang orang yang kau bicara garfun berarti, kajian orang itu jangan kapa. Adabil summa oromo yeroma ega le raka se saganta sa si oromo oromia bole gomse ummata oromo bilisa oromia
guyaa republiki akkanni ijaarratuuf falmii godha kana keessaafis uummata oromootiif akkamitti bulaa gara fuulduraatti uummanni oromoo jedhu aadaa warri westernii hin qabne aadaa guddaa sunni dimokiraasii guddaa qabne kan gadaadhaa yeroo xiqqoof yoo ta'u mul'atee ture 1991 bara Haayile Sillaaseen qofis jedhanii kan jechuudha. Kanaaf sirna gadaatiin bulle. Isa bira garuu kan Adda Bilisummaa Oromoo qabsaa'uu fi Adda Bilisummaa Oromoo paartii ta'ee biyya sana bulchuutu hin ta'in uummata Oromoo murtee mataa isaatii ofiin murteeffatee Oromiyaa Rippaabilikii akka hin ijaarratuuf. Kanarrattis immoo uummata Oromoo barsiisa. Biyya akkasii ijaarraa jechuun kun gara fuulduraatti. Itti bullaan jedhu Oromoon gadaa dimokiraasii qabaa seera sanaan bula. Seerri sun immoo nama lubbuu qabu duwwaa miti. Mukaafis, lagaafis waan lubbuu qabu hundumaaf illee seera jira akka seera gadaatti. Akka kanatti bula biyya Oromiyaan bilisoomu jechuu qabu. Waan inni jechuu barbaadu Oromoon biyya amma ijaarree biyya akkamii biyya bareedduu taasisuudhaaf yookaan immoo biyya mirgi dhala namaa kun itti eegamu yookaan immoo addunyaan akkuma kanaan dura fakkeenya irraa argatee addunyaa fuu ta'uu danda'u tokko biyya akka taatu Oromiyaan nutis ni beekna nutis laakaa warra keenyaa diinnis ni beekna addunyaan kunillee ni beekna maaliif irraa dimokiraasiin eessa akka dhalatee fi. Maaltu mirga akka qabu maaltu akka wanti lafarratti uumame wanti lafarratti hunduu mirga akka inni qabu akka itti fakkamaa ta'e addunyaan turetti ni beeka nuti immoo kallattii ittiin beekna jechuudha kan awwaalanii tursu ni mul'ate. Otoo marii keenya xumuriin dura dhaamsi nu dabarsitan yoo jiraate. Dhaamsi inni qabu uummanni Oromoo yoo gamtaa qabaate halkan lamarran bultuu deema. Yoo gara tokkotti luucca'e akeeka tokkoof harka wal qabatee gara tokkotti tarkaanfate diinni irra bultu. Kanaafuu namoota afaan nama faajjessanii karaa kanas si baasa karaa hundumaa yaalameera. Itoophiyaa Dimokiraatessanii Itoophiyaa keessatti akka namaatti jiraachuudhaaf tattaafatameera hin taane. Lama sadiitti deebi'ee yaalameera hin taane. Ammas hin taane. Opiniyoon amma fuudhanii wayyaaniin uummatanii achi ka'an kanallee yoo ilaalle mirgi saba sanaa eegameera jedhanii otoo uummatatti himanii otoo isaanitti simanii amma garagalanii arrabsootti ta'an lama sadiitti deebanii arrabsoo dhala namaan hin jedhamne arrabsoo saba kanaan hin jedhamne arrabsoo biyya guddittii isaan nutti gabbatan kanaan hin jedhamne jedhaniitu arrabsaa jiru. Inni sun immoo isaaniifis miidhaa. Mootummaa sanaafuu akka namaatti akka isaan hin yaadne goodaatti mul'isa. Warra biidiyoo harka waan kana faana jala yaa'an kun kanarra waan isaanitti dhufu hin jiru. Booru tokko tokkoon fuudhanii goorra'uu qofaati isaan hafe. Arrabsoo uumamaan hin jedhamne tokko arrabsamaa jiru. Isa kana keessaa bahuu danda'u qabu. Kaleessa dogoggoraniiru. Dogoggorame kana keessaa ba'anii harka gara saba isaanii deebi'uu qabu. Sabni isaanii, ijoolleen isaanii, hiriyaan ijoollee isaanii. Ilmaan wasiilan qaamni isaanii isaan fuulduratti uleedhaan akka boofaatti reebamtee du'aatti jirti. Dubartiin jalatti gudeedamaatti jirti. Dubartiin jalatti reebamaatti jirti. Qabeenyi boru dhalootatti darbuuf ta'a hundi barbaadaa jira. Harmee Oromiyaa haalaan Oromiyaa waan fakkaattu. Bakka Tigraay bakka isaaniitti dhalatan sana waan hin fakkaattu laala dhagaan sunii fi biyyi lalistuun sun. Bosonni isaanii hubata. Ijoolleensaa kan ol guddattu hin duuti. Yookaan mana hidhaate qotee bulaan gaariin waa qotee biyyaa dabarsa uummataa dabarsa jedhamu hundumtuu hidhamaatti jira yookaan ba'aa adda addaatti itti fe'amee waan inni hojjetu hundumtuu iyyuu maqaa xaawootiin maqaa maaliitiin irraa guurameetu irraa fudhatameetu kadhataa ta'aa jira. Isa kan lafarraa ari'ataniiti lafa isarraa ari'atan sana qircanii gurguranii isaan itti miidiyaanaa fi biliyoonara ta'a. Saamicha achi horii fudhatan kanneen fuudhanii addunyaatti. Gara addunyaatti gurra gara alaatti gurraatti biyya sana keessatti illee akka inni roote hin godhanne. Isa kana uummanni Oromoo dammaquu danda'u qaba arguu danda'u qaba kun suuta isaan irratti sarbaa baasu
Uman Oromo suuta dhagee kadhataa ta'e Oromo dhala Oromo balbala namaa irra dhaabbatee harka bal'isee nama kadhatu seenaa Oromo keessatti argamee hin beeku. Oromo dhagee balbala namaa irra dhaabbatee zabanyaa namaa ta'ee waardiyyaa ta'ee nama beeku argamee hin beeku. Harka lachaa jira. Garaniitu dhabuudhaaf, ijoollee of jalaa qabu jiraachisuudhaaf, lubbuu isaa jiraachisuudhaaf, mana isaarra buqqisanii lafarra kaasanii ari'atanii manni irraa diigamee har'a sharaa fi laastika adda addaa hidhateetu akka kadhataa akka biyya ormaatti itti dhufeetti biyya baasa biyya isaa keessatti muka jala ciisaa bokkaanii fi aduun itti daddarbaa jira. Ijoollee isaa sirnaan guddifachuu kan dandeenyetti ta'aatti jira. Yoo kana baannee dhuma deemne dhaloota isa boruu dhufullee akkuma kanatti itti darbuuf ta'a wanta kana ofirraa buusuudhaaf itti dafquu danda'uu qabna itti du'uu danda'uu qabna nurratti haa raawwatu. Yeroo gabaabduu kennanii fi yeroo sana keessatti haa raawwatu wanti nuuf jechuu danda'u qabna. Namoota dhufanii lakki karaa kanatti baasan yaalameera lakki nuun baasu deema jedhanii ofirraa kaasuu danda'u qabu. Warreen akka OPDO ammallee OPDO gaafa jennu OPDO kana keessaa mirgi namummaa yookaan akka sabaatti waa'ee sabummaatti dhagahamu jechuu hin dandeenyu. Hedduun isaanii itti dhagahamaa jira. Galata qabu. Kan hin qabne immoo hadooddiin tokko keessa hin jirre. Du'a dhiiga ilmaan Oromoo barbadaa walfa Oromoo sana kan ittiin dhaga'amne diina keessa isa guddaadha. Uummanni Oromoo mataatti baatee taa'u hin qabu. Ofirraa falmachuu qaba. Ofirraa kaasuu qaba. Jara kanaaf illee yoo danda'ame karaa danda'ame waamicha dabarsanii fi keessaa bahuu danda'u qabu. Uummata Oromoo deebisanii qabeenya isaatti deebisuudhaaf. Qabeenya waggoota dhibbaan lakkaa'amanitti hin argamnetu badhaadha. Bosona baalee gubataa jiraata. Bosona karaa adda addaa bosona gurguddootu gubataa jira. Qabeenya meeqa achi keessa barbaadaa jira. Suni deebi'ee margee isa durii Oromiyaa durii sana arguuf hin ta'e. Lafa keessaa albuuda jedhamee maal jedhamee waanta qabeenya ishiin qabdu guuramaatu jira. Oromoon kana taa'ee buusisuu hin qabu. Hattoota kana sobdoota kana uummata Oromootti fakkeessanii hatan mana barumsaa si ijaara siin jedhe mana barumsaa sana keessa kitaabni jiru. Manni barumsaa sun mana hundee qabu miti. Karaa sii baasee karaa dhiisiitii ofiiyyuu miila kopheetti deemu hin qabu ofiiyyuu irratti deemu hin qabu itti dukkanaa nyaata hin qabu uffata hin qabu qullaasaa jedhamu manni kun. Isa kan ofirraa buusuudhaaf wal qabannee wal dhageenyee fuuldura taa tarkaanfannu. Fakkeenyaaf fudhannu biyya Filisteem. Fakkeenyaaf fudhannu biyyoota biraa biyya bilisaan. Otoo ittiin dadhabiin, otoo ittiin dafkiin, otoo ittiin dararamiin, otoo ittiin du'iin, otoo gamtaan horatiin iddoo kana hin geenye. Kanaaf uummanni Oromoo sana qabannee kana laalle gara qabsoo keenyaatti adda bilisummaa Oromoo akeeka bareedaa tokko fideefi lafa kaayee mirga Oromoo qofaa otoo hin taane mirga olloota Oromoo mirga gaanfa Afrikaa sanallee kan lafa kaayeetu jira. Kanatti gargaaramnee addunyaa keessatti nagaadhaan jiraachuuf gaanfa Afrikaatiif nagaa ta'uudhaaf uummanni Oromoo harka wal qabannee haa tarkaanfannu jira. Dhaamsi dhaabbanni sarara dabalachuu barbaadu farraan kana qabsoon Oromoodhaa gurguraaf magaalaa dhaabbata. Jaltaa baloonii dhaabbatu jira jechuudha. Inni kun abbaatu baallatee bitachuu jira. Abbaan ilmaan Oromoodhaa horma isaa ta'u hayoo gadi qotee midhaan isaa facaasee midhaan gaarii irraa hammachuu danda'u akkuma bitatuu dhaamsa dhaabbatan. Horma gaarii qabsoo magaalaa jiru kana laallatee horma gaarii akka bitatu. Horma kun hagalee lafa qotee midhaan facaasee isaa ilmaan isaa jiraachisu akka ta'u ifirraa laalaa waan bitattanii jechuun waan barbaade. Daawwattoota keenyaa bakka teessanitti ergaa sidi darbaa ture. Waan hordoftaniif hedduu galatoomaa. Keessummoota keenyaa asitti argamtanii waan ibsa bal'aa nuuf kennitaniif yeroo biraa illee akkasuma walitti deebinee naasofna fayyaa ta'a.